السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هركفوني أكم جرتو ورينا من تابراس جرتو ججباتو بقجرات ريونا جيساني يعني زاراتو كرأتوكو إسنيجرا قتلين كيسان يا مدام كمامين كيسان كنو ساعة على كن كيسا ساعة سديت ريفن أقارب كيسما كباية نور ترى يرون أرجعني هذا فيديو أو تقصني ولا من كليس اللي أكس كانت تاني ساعتي كان ورا باجران سنين جرا أكم جرتو ججباتو هجيكو يو كان غرس سنغرسو مفديت انتين هجيكو دقديت انتين غرسكو هردي مليار دفون كانكو كايو غرديتني إن شاء الله يا ربي يديتوكو الراحة يدمتني galmaannaa geessuudhee tayyaadha gorsa koo kanaafuu ennaa yoomillee boodatti na fuudhu dubbattiin jedhu inshaallah ittumaan fufaa jechuudha. Gorsi shamarran keenyaaf ijoollee gola arabaa keessatti dadhabanii ta'abbii jiraa nyaatamaniif kan hojjetanii dadhabbii jiraa ta'abbii jiraa dhabaniif kan amaanaa kennatanii amaanaa jiraa nyaatamaniif kan immoo nama jaallataniin yookaan namatti dhiyaataniin nama kooti jedhaniin nyaataman waan hin hojjetamne hojjennee jedhanii sobanii ijoollee akka birrii ilmanii akka sa'a Ameerikaanii jara akkanaatiif sagalee ta'uu yookaan gorsa kennuu isa al tokko namni nyaatameera isa nyaatamiin isa sichiitiif immoo gorsaa taanu warreen reef akka kichoon kun reef biyyaa yaa'aran warreen hojjetanii birrii gudunfachuun yookaan birrii argachuun akka ajaa'ibaatti ilaalaaran yookaan akka abjuutti ilaalaaran maaliif ani hoggaan baradhu ture inshaallah rabbiin harka namaan ilaalchisin yoon barsiistuu ispoortii illee taate si bakkeerra fiidu jechuudha. Barsiistuu ispoortii jechuun warra bakkeerra dhaabatanii ol qabe gadi qabe ol jedhe gadi jedhu illee siillee rabbiin na taasisee nama miindaa argatu naa godhu qarshii makoo ta'abbii kootiin qarshii argachuun barbaade dheetan du'aa godha ture. Nan baradhe malee ittiin fayyadamne alhamdulillah rabbil alamin hanga 10 baradhe isaan booddee maatirikii qabbee keen dhiisee ba'ee biyya ambaarra naannee gola arabaa keessa hojjechuun jalqabe. Kanaafuu yennaan alhamdulillah guddaa qarshii koo awwalaan jedha yoonuu hojii kamillee yoon hojjedhee qarshii argadhe dura warqiin bitadha jedheen waadaa seeneef waanan immoo waadaa seeneef sanas immoo nan qaba waan warqiin iyyadheefis immoo waanan seenaa qabuufi seenaa waa'ee warqiidhaa kan ka'e yookaan kanaafan warqiin bitadhan jedhee akkuma jalqaba biyyaa ba'ee biyyaan baadiyee hojii hojjedhee qarshii koo jalqaba warqiin bitadhe. Hammam akkanatti tolee anatu beeka. Warqii gurraan bitadhe akka waanan mataa kaasee hanga miilaatti akka waanan warqii bitadhe wayii na gammachiise maaliif waadaan ofii seene sana qarshii ofii kootii dadhabee hojjedhee yoon argadhe warqiin bitadhan jedhee akkuma jedhe sana waadaa lubbuu kootiif seene hojjedhee gola arabaas ta'u warqiin bitadhe alhamdulillah rabbil alamin yaa rabbi gannaan kan kana caalu hojjedhan jedhee gannaan kan kana caalu keewwadhan jedhee inshaallah alhamdulillah rabbil alamin namni tokko maal jechuufan kana fidee namni tokko yoo kaayyoo qabaate waan kaayeffatee biyyaa ba'e waan karoorfatee biyyaa ba'e tokko galmaan hinuma ga'a rabbii wajjin amantii kamiin keessa yoo jiraadha rabbii keessan hin dagatina uumaa keessan hin dagatina akkuma nyaataaf yeroo kennitan dhiqannaaf yeroo kennitan mataa keessan filachuuf yeroo kennitan rabbii yaadachuudha yeroo kenna rabbii waa tokko isinirra hin barbaadu. Mindaa maaliiyyuu isinirra hin barbaadu mindaa ija sii kenne harka sii kenne arraba sii kenne
waa meeqa sii kennee duniyaa kana irratti akkasitti fayyadamtu. Garuu wanti nurraa barbaadu isaaf amantii kiristaatiin salootii gochuudha. Amantii muslimaatiin soomuuf salaatuudha. Kan jira amantii kiristaanaatiin illee sooma qabanii jarrillee salootii gochuunis barbaachisaadha. Akkuma nu waqtii 5 eeggannee salaannu jarattis immoo hanga wajjabeen beeku malee jarinis qabani waqtii itti salootii godhan. Kanaafuu jennaan maa kushiinaa keessa hin jiraatin salootii godhe, dhaqii salaati, du'aayii godhe, sooma rabbii soome. Wala arabaan jira maan nyaadhee sooma, anuu as suurii hin nyaanne, anuu akkanan taane as falliga maatata. Irbaata keechi butii as suurii godhadhuuti ittiin soome. Bishaan kee qixxum godhee ugiitii ganaa guuttadhuuti ittiin soome. Rabbiin keessa gargaara. Du'aayii godhi, salaata kee hin qadeessin. Biyya kamirrayyuu jiraadha. Namni tokko yoo salaata keessan akka hin salaannesin hin jedhe yoo kuntiraata taatellee biyyatti na deebisuu dandeessaa jettaan. Yoo immoo barraa taate atuu barraadha. Hojii sana dhiistee baatee kan biraa geeddarachuu dandeessa. Isin warri amantaa biraallee salootii godhaa. Sa'aatii isinii ta'etti karoorfadhaati. Yeroo qurfaa keessa galtanuu ta'ee, yeroo boqonnaa qabdanuu ta'ee salootii godhaa. Uumaa keessa yaadadhaa. Wallaahi isin uumaa keessa yaadattanii rabbii keessaniif bitamtanii naan rabbiin kaayyoo keessanii isinuma ga'a. Rabbiin waan isin karoorfattanii biyyaa baatan sana hin tura malee isiniif guuta. Garuu immoo yoo ati isaa ajajamte malee rabbiin nama isaa hin bitamne, nama isaa hin sodaanne, nama isaa hin ajajamne maali gaare isin sababa godhaana kadhaa jedhee rabbiin ani isiniifan taa'e isaa ani isiniifan dhagaa isin kadhattan malee inni isiniin guutu kamii isaayyuu isin isaaf bitamtan malee inni isiniif hin guutu waan isin kadhattan simmettanii karoorfattan isiniif hin guutu. Kanaafuu innaan uumaa keessan hin danaggatinaa. Yoo afaan hin beekne azaaniin ba'e miti azaaniin baarumaan ni jettu yookiin immoo appilikeeshiniin azaanii baasu biyya kamirratti iyyuu jira pilistoorii irratti biyya keessa jirtanu sanaan buufattu. Asriyaa ta'e asrii jedhee himaa, magriba ta'e magriba jedhee himaa, yoo ishaa ta'e ishaa dhiyaateera jedhee azaaniin na ba'uu ka'uu himaa. Subii yoo ta'e subiin azaanamuu ka'eera jedhee himaa. Amma teekinooloojiin babal'ateera. Yaa uummata koo salaata keessan hin qadeessinaa. Lubbuun nama batii libbuu ijaatti beektanii libii ijaa beektu ija keessan ol banattanii hanga gaddeeffattan kanatti lubbuun keenya ba'uu danda'a. Kan nu wajjin deemu warqeen keenya hin deemu, miindaan keenya hin deemu, birrii maatiin keenya nu wajjin hin deemtu, dhalli keenya nu wajjin hin deemu, jaarsi keenya nu wajjin hin deemu, jaalalleen keenya nu wajjin hin deemu. Salaata keenyaaf mataa keenya qofa. Kan jira amantaa kiristaanaallee hin beeku, kan musliimaa garuu miicamee filamee mataan nu wajjin awwaalama. Kan jira kiristaanaa garuu hin beeku, amantaa biraa hin beeku. Kanaafuu yennaa wanti isin fayyadu wajjin keessan kan isin wajjin deemu salaata keessan yaa uummataa salaata keessan sooma keessan hin qadeessinaa. Waqtii salaataa hin dabarsinaa. Tiktookii balaafamaa kana ituu iskloor gootanuu sa'aatii salaataa hin dabarsinaa. Salaatii harka kee ol qabi. Hanga gola keessa lixxee boosu hanga miidiyaa irra dhuftanii boosanu salaataati. Du'aa godhaa rabbii keessanitti bu'a. Sa'aatii darbaa fa'i salaata. Sa'aatii akkanaa laa sa'aatii amantaa isinii sagalee qabu kan sa'a 8 daqiiqaa 10 sa'a 9 adeemaa jira. Sa'aatii kana lamni lakaa lama salaatee rabbii isaatti boo'e. Alhamdulillah. Akkasii inshallah maqbuula ta'a yoomillee taanaan niyyaan waa hunda caala niyyadhaa waan barbaadan niyyadhaa rabbii keessan kadhaate. Isiniif guuta. Akkasiin isin jedha kaayyoo keessan hin dagatinaa. Kaayyoo keessan galmaan ga'uuf tattaafadhaa.
Gaafa dhukkubsattan yookiin gaafa dhibamtan qofa rabbiin yaadatina. Nukun amma fayyaa qabna olu taalla gadu taalla gaara fooqii sadeessaa arfeessaa baanii achi gadi buuna. Ituu ka'ee miilli keenya butame fooqii tokko miti darajaa tokkorra miila fuuchuu hin dandeenyu. Kanaafuu yennaan gaafa dhibamne qofa yaa rabbi jechuu dhiisneetiyyi. Gaafa fayyaa qabnullee gaafa kana tattaafannee rafnee nagaan dammaqne guyyaa kana nagaan oollee halkan kana geenye alhamdulillah jenneen afaan qabnuun afaan beeknuun yookaan amantaa qabnuun du'aa goonee salootii goonee rabbi keenya galateeffannee yoo rafuu ta'e rafuu yoo ka'uu ta'e illee kan nagaan nu bulfatte nagaan nu oolchenne du'aa goonee bareechine ka'uu galateeffannee rabbi keenya isa nu uume sana isa nagaan nu bulfate. Kanaafuu jennaan yaa uummata gisee dhukkubsattan yookaan gisee rakkattan qofa miti rabbii yaadachuun. Inkwaan nama keenyaa miti namni arabni illee tokko gisee rakkatte yookaan gisee waa dhibamte mana yaalaa seente siree irra ciisee mana yaalaatti salaatu jalqaba. Gisee alaachi bahee fayyaa godhate karuma sijjaadaan jiruyyuu yaadatu. Rabbiin nama akkanaatti nu makin. Rabbiin nama uumaa isaa dagatu nu godhin nama rabbiin nama gaafa dhibee qofa rabbii yaadatu nun taasisin. Rabbiin nama yoomillee taanaan uumaa isaatiif rabbii isaatiif bitamee jiraatu nu haa godhu. Akkasiin isiniin jedha. Maaliif yoomuu akka rabbiin nu bira jiru baruu qabna nu. Yoomillee taanaan rabbiin nu faana jira. Yoomillee taanaan inni nu uume nu faana jira. Kanaafuu jennaan gaafa dhibamne gaafa rakkanne gaafa cinqii keessa seenne qofa yaadachuu qabnu. Hundi isiniin jedha dursine dhumarra maalitti adeemnaa eessa dhaqaa jirraa duniyattiin kun bagumlicha dabartanii ifti kun bakkeen kun yaani ifa jechuun ifti duniyaa jireenyi lafa biyya lafaa kun bagumlicha hin dhiitii hin bariitii guyyaan tokko rakkina guyyaan tokko gammachuudha guyyaan tokko gaddaa guyyaan tokko Wama gaarii dabarsitu kanaafuu yennaan bagumlichiin kanuma kanaafuu hin sossobamina hin darba kun hunduu hin darba. Duniyaan kun wanti duniyaa irratti ifti afa kana irratti nutti bagumlichiitu kun dhiisnee deemna. Dukkanni nu eeggata hojiin keenya nu eeggata tokko. Kanaafuu yennaan nu hadhuma qabnee yaani uumaan keenya akka jiru yaadachuu qabna. Boora akka dukkanatti adeemnu yaadachuu qabna. Nama waa gaarii hojjetee waa gaarii wal gorsee waa gaarii facaafatee duniyaa kanarra deemu nu haa godhu amantii qabnu. Hundi keenyaayyuu amantii qabna. Kanaafuu jennaan waa gaarii ilmoo keessan gorfadhaa maatii keessan gorfadhaa bulaa keessan gorfadhaa karaa gaarii irratti wal deemsisaa. Karaan taane irraa wal gorsaa wal deebisaa. Yoon jecha ajaa haasaa jiraadhe na gorsaa na deebisaa. Yoon karaan taane irra deemaa jiraadhe karaan kun sin baasuu karaa kanarra deemi jedhaatii na gorsaa. Fakkeenya isinii kennaara. Obbolaa keessanis dhala keessanis maal keessan iyyuu akkasumatti gorfachuu qabdu. Maaliif bari rabbiin biraa mindaa argattu wartanii namni nama tokko karaa sirrii irratti gorsee karaan kun sin baasu karaan kun akkana godhi sin jedhee si gorsee wallahi rabbiin biraa mindaa argata yoo si biraa dhabe. Kanaafuu isiniin jedha nama karaa keera irratti wal gorfatee karaa guddinaa irratti karaa dagaaginaa irratti karaa rabbiin biratti illee fudhatama qabaatee nama biratti illee fudhatama qabaatu irratti nama wal gorfataa deemu obbolaa wal gorfataa deemu wal guddisaa deemu waan beekurraallee walii qoodaa deemu waan hin beekne immoo walirraa barataa deemu nu haa taasisuun isiniin jedha. Mana kana koomentii subscribe share like gochuudhaan na jajjabeessaa walaa guddisnuun isiniin jedha. Hangan immoo viidiyoo itti aanu isinii waraabutti isinii yaada. Baay'ee tokko isin jaalladha.
halkan gaarii turtii gaarii naa qabaadha. See you. Nagaan naa bulaa.